Li'annahu adda bahuun keenya isaaniif rakkoo. Walitti deebi'uun keenya isaaniif rakkoo. Ishi amma atis heerumte anis fuudhee isaan laallame. Akkamitti akkatti? Waan ta'u as jamaraan isaaniif ni mulaal. Kana fakkaatu. Lakki akkatti kam jetta? Yaadni kun akkami? Baala gizee bakka lamaa taanee itti argisiifna. Kanarratti አሁንም akkami? ባለጊዜedha በነገራችን ላይ ባለጊዜedha ani ummata gammachiisuuf waan hin goonu jiraachuu jira ni jiraanna atis jiraadhu fataa jedhi fataa jettee jiraachuu jirta deebii deebisuufi hin qabdu kadiir himaa gahuu dadhabee dhageettii kadiir himaa argachuu dadhabe namni yoo jedhe ati isa wajji wacii qabda hin qabdu. Ani namni kanarratti haasa'uuf bar naafiin sijjamar naafiin Itoophiyaa keessa teettee akkamii haasofti? Biyya keessa jirta moo ati biyya alaa jirta? Kadiir maal fudhatee? Kadiiriin maaliif irraa bareede? Kadiir maal akkas ta'e? Kalaas dhageettii ati qabdu kana hin qabu namni sun. Siigalee gabaabumatti. Tana ta namni barbaadu. Abaaboo lama. Ammoo ati warra dhiistee dhiistee. Beekaa haga inni kutu laaltanii. Double guys lamaan baay'ifama. Hayi sii guutanii. Na guutanii. Lamaan baay'ifama. Lamaan baay'ifama double. Ati immoo hin aarin kan miira aarii keessaa bahi yaa kenni ani cinqiin wallahi miira aarii keessaa bahi dhiisi. Ani nama aarsa malee kan bar namni fuula kiyya kana ilaalee hin aarta jedha. Ani ammoo uumama kiyya kolfuun beeku beetee rakkoon laal. Serious ta'ee beetee kolfuun beeku. Ani rakkoon kiyya kolfuun beeku. Serious yeroo hunda bakka fuulli kiyya. Double kana ishii tap tap godha double bannaataachu lamaan baay'ifama. Tap tap yoo gootan hoo isin. Kalaas itti Amma halkan kanaan osoo simoo kaatee adabamta ciqiciqii nutti godhuu deemta. Ni adabama yalla. Miidiyaatu daddabne. لا تزعل سرعة زرع كده. Galatooma warri koomentii illee. Tap tap godha. Wanni bitatte isa iPhone bitatte isa? Ha? Eemaa. Maal beekaan akkumatti caccalaleeta akka nama iPhone bitatee. Osoo na jawwaala amata meeqaan wanni hin godhin egaa. Rabbumaatu darajaa kana sii kennee maashaallah. Alhamdulillah ala kulli haal. Kanuma caccalaan inshaallah caccalaquu keenya kanatu akkanatti girrisaa girrisiisa. Laa warri dhimma qabu mana kana jira. Nuti amma warri nurraa haasa'an mana banatanii as jirran nu keessa hin jiru. Haasa'u jiran haa haasayan. በዚህ ስማና በዚህ ድፋ asiin dhagahi asiin jisi jala. Giddimaan kokkatti quba si naqanii si keessaa baasan. Lakki amma barnuma rakkannee bar masgiida dheenee yoo footoo kaane rakkoo beeta kiristaana dheenee yoo footoo kaane rakkoo charchii dheenee abbaa charchii abbaa amantaati hojii footoo yoo kaane. Rakkoo arbaan rakkoo. Yaa uummata tap tap godhamee callisaa. Yalla tana taphanne. Wallaahi billahi. Bakka nu qabnu malee namni hin jiru. Qoy jara keenya rabbi sodaadhu. Lakki qoy isin. Waan nu jaalataniif khalaas dhiisi Khadiir ofirraa waan nu jaalataniif galas. Waan nu jaalataniif nurraa haasayan. Akkana fudhadhu dhiisime. Bar isa waan isaan gandatti geessan kanaan nama dhibaa bar. Osoo ishii anaaf si qofarraa haasa'uun dhiisan rakkoo hin qabu. Waan isaan gandatti haasa'uun kanaan rakkoo qabaa bar. Maali beektaa? Sababa keenyaan maaf gandi. Ganamallee jechuutu turan Khadiir akkas jedhe jechuutu turan laa dhageeffadhu. Isa san immoo ni amma fakkeenyaaf ijoollee Arsiitiin wal si lolchuusuuf anallee ijoollee Harargeetiin wal na lolchiisuuf dhimmi biraa takka illee hin jirtu takka waa takka illee hin jirtu. Ka beekuun beeka kan beekne immoo ni akkuma barbaade fudhatee ofirraa haasayaa oola. Namni si jiraachisu takka illee hin jiru allaqa. Waan fedhan haasa'an ati ati taateen argamin malee waan poostuu maaliif aartaat? Okay, nuti fakkeenyaaf kaafaa'uun taane, abaa'uun taane, piippiin taane, nuti hawaasa keessa hawaasa jiraatu maali rakkoon isaanii ta'e? Jireenya keenya isaan yaaddessa, kafaa'uuf abaa'uu fi maalii caala jireenya keenya isaan yaaddessa, khalaas. Copy link godhaa, please. Alle. Aga ammaa nama 700 teessanii copy link 21 isin hin dabbaru. Isin hin dabbaru copy linkiin kun amma mee isinuma ifumatti ulaalame. Harki sirraa bu'ee dhiisi bannuuti. Yeroo shan shan gochuu dandeessanii bara copy link kana. Yookiin na moosisaa yookiin isa moosisaa. Eentu naa kenna? Egaa teessanii maal faayidaa isinii qaba? Mee maal faayidaa isinii Moosisaa yookiin isa moosisaa, qixaatii bareedduu wal qaxxaanee taphanna. Yalla. Kanaaf bara rakkoon keessan amma tap tapiin ulaa nama 800n jirtan, tap tapii qofaanuu moonee isin boorsuu dandeenya. Isa moosisaa yookiin isa moosisaa. Nuti yoo barbaanne deemnee keessaa walii dabaluu dandeenya, keessaan viidiyoodhaan galuu dandeenya yoo jana janaa taateef miti. Commentii keessan ilaalaa wal qixaan. Akkasi wal asumarratti isinillee bohaarsine nullee ofillee bohaaruufi malee yoo jana jana yoo ija keessa zim jennee wallaaluu taate Messengerri jira, imoon jira. Okay. Tap tapillee godhaa, copy link kana kunoo copy link itti muddaa. Silaa isin namuma isin yaadachiisu. Yookiin namoota Fazakkir nama anta muzakkir. Egaa. Tap tapii gootanoo isin. Kalaas itti Amma halkan kanaan osoo simoo kaatee adabamta, ciqiciqii nutti godhuu deemta. Ni adabama, yalla. Miidiyaatu dadhabne. لا تزعل سرعة زرع كده. Galatooma warri commentii illee. Tap tap godhaa. Wanni bitatte isa iPhone bitatte isa? Ha? Eemaa. Maal beekaan akkumatti caccalaleeta akka nama iPhone bitate. Osoo na jawwaala amata meeqaan wanni hin godhin egaa. Rabbumaatu darajaa kana sii kannea. Maashaallah. Alhamdulillah ala kulli haal. Kanuma caccaladha inshaallah. Caccalaquu keenya kanatu akkanatti girrisaa girrisiisa. Laa warri.